Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee kabajamtootaaf jaalatamtoota ilmaan Oromoodha. Salaamtaan tiya kan jaalalaa kan kabajaadha. Bakka jirtan isin geessu akkam nagaa fayyaadhaa jirtu? Alhamdulillah, nagaa kooti. Egaa bakka jiraattan yeroo kanaan isin ga'e. Egaa akkuma waadaa isiniif seenee haala intarneeta bilaa huduuda kafaltii tokko malee itti fayyadamuu dandeessan qabadhee isiniif dhiyaadhatan jira jechuudha. Na hordofaadha. Egaa san fayyadamuudhaaf appilikeeshinii kana lamaan nu barbaachisaa jechuudha. Kanaaf appilikeeshinii kana Play Store keessa argannaa jechuudha. Egaa Play Store keessa ni galtu. Ba Google Play jedhamu irratti jechuudha. Psiphon Pro itti barreessitu jechuudha. Egaa kana awwalaa kana ni buufattu jechuudha. Egaa ani ammoo waan qabuuf openumaan dhahee isin argisiisaa jechuudha. Egaa achi booda jechuudha as gaditti jechuudha start kan jettu ni jirti, ishirratti click gootu jechuudha. Egaa 10 irraa haga 1 gadi lakkaa'aa jechuudha. Ni obsitu. Beeksisa kuni achi booda jechuudha haala kanaan start irraa gara stopitti deebi'aa jechuudha. Kanaaf haga gara stop isiniif deebi'u obsuu qabdu jechuudha. Akkasuma jechuudha asirratti jechuudha bakka amma option yookaan irratti click gootanii asirratti rightii ishee olii sana irra ta'uu qaba jechuudha. Rightiin asirratti guutamuu qaba. Rightii isa gadi yoo ta'e inni hojjetu jechuudha. Ammas hojjetu isaa waan beekuu qabdan jechuudha. Asirratti qulfii isiniif baasaa jechuudha. Kanaaf haala kanaan qulfii isa yeroo isiniif baase kana hojjechiiftanii jirtanii jechuudha. Amma kanaaf aappii tokko jechuudha. Sanis argachuudhaaf Play Store keessan yeroo galtan jechuudha baa Google Play kanarratti Secure VPN itti barreessitu jechuudha. Yeroo Secure VPN barreessitan Secure VPN free online kan jedhu kana jechuudha isa buufattu. Anammoo waan qabuuf open maratan dhaha kanaasi achi booda haala kanaan isinii fide. Yeroo haala kanaan isinii fide bakka connect yookaan click itti gootu jechuudha. Achi booda haala kanaan connect isiniif ta'a jechuudha. Egaa akkuma argitan connect ta'ee jira jechuudha. Asirratti bicaa isiniif inni godha jechuudha. Yookiin marga fakkaatu kana isiniif ibsa jechuudha. Asirratti bakka amma WiFi isin argisiisu jechuudha. Asirratti maqaa kiyya jala jira jechuudha. WiFi itti fayyadamu jechuudha. Garuu isin daataadha waan fayyadamtaniif daataa isiniif fida jechuudha. WiFi asirratti isiniif fidu. Kanaaf shari'aa keessaa immoo shari'aa Zain ta'uu qaba jechuudha. Shari'aa hundaa miti jechuudha. Shari'aa sawaa yookiin moobaayilii ta'uu hin qabu jechuudha. Shari'aa Zain ta'uu qaba jechuudha. Kanaaf haala kanaan maftuuhaa bilaa huduuda itti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Keessaafuu Facebookaa fi YouTubea 24 saa haala televizyoonaatiin ilaaluu dandeessu jechuudha. Akkasuma kun immoo inni kun jechuudha kun WhatsAppiidhaaf isin barbaachisa jechuudha. WhatsAppii hojjechiifachuudhaaf jechuudha kuni daqiiqaa 20 turtaniiti as deebitanii kana connectii godhuun dirqama keessan jechuudha WhatsAppii ilaaluudhaaf. Yoo garuu WhatsAppii ilaalu kan jettan taate sanuma hojjechiifachuudhaan jechuudha intarneeta kalas bilaa huduuda maftuu 24 saa haala televizyoonaatiin jechuudha. Chaarjii qabaatu bicha isinirraa eegama jechuudha. Keessaafuu YouTubeii fi Facebookaa jechuudha. Kun immoo WhatsAppiidhaaf isin fayyada. Kana dhuftanii WhatsAppii hojjechiifachuudhaaf connectii godhuu qabdanii jechuudha. Egaa kana fakkaata barumsa irraati. Barumsa biraatiin haga walitti deebinutti YouTubeii kee galtanii subscribe godhuu hin dagatinaa jechuudha. YouTubeii keessan yeroo galtan bakka searchii kanarratti jechuudha. Bakka searchii kanarratti Barsiisaa Mangistuu itti barreessu jechuudha. Barsiisaa Mangistuu Oromoo App jettanii yeroo barreessitan search gootu jechuudha. Egaa yeroo haala kanaan search gootan xiqqoo shawaan kee dadhabaadha. Egaa YouTubeii yeroo galtan jechuudha Barsiisaa Mangistuu Oromoo App jettanii barreessuudhaan kan awwalaa isinii dhufa jechuudha. Kan profileii kiyya jiru kana jechuudha. Subscribe ka jettan jechuudha. Asirratti kan diimatu kana jechuudha. Subscribe ka jettan tuquudhaan asirratti na hordofuu dandeessu jechuudha. Yeroo asirratti viidiyoo post godhe daddafeet notificationii isinii dhufa jechuudha. Kanaaf viidiyoo kee daawwachuudhaaf bakka viidiyoo click gootanii viidiyoo tartiibaan daawwachuu dandeessu jechuudha. Subscribe godhuu hin dagatinaadha jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barumsa biraatiin haga walitti deebinutti jiraadhaa, galatoomaa, baay'ee.